Bid'aa namtichi tokko bid'arraa bid'aa hojjetuuf, waan badii hojjetuuf maqaa isaa dubbatuun barbaachisa moo hin barbaachisu jechuu? Namticha waa balleesse maqaa isaa dubbatuun hin barbaachisu. Maal malee waan san bichaa irraa wanni sun haqa akka inni haqan tahin himuu bichaa qabda. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam gizee gorsa maal jedhan? Maa baalu aqwaamin yafcaluuna kadaa wa kadaa, maali tuutti akkasii ka waan akkanaa hojjettu malee ebalu jedhanii maqaa namaan dubbatanii. Maqaa namaa dubbatuuni hin gaafachiisa, hin barbaachisu maqaa namaa dubbatuun. Akkasuma waan badii tahe san, wanni kun karaa haqaatii miti, wanni kun bid'aa, wanni kun shirkii jennee waan san haqa waan jiruu fi daliila wajjiin, waan inni qur'aanaa fi hadiisaan waan sanirraa seeru bichaa dubbatuu qabna malee maqaa namaa kaasuu hin qabnu. Yoo maqaa namaa kaasuuni yoo rakkoon akkas malee kan hiikamne taate, maslahaan isa dubbatuu keessatti namni akka inni waan san hojjatu yoo kan beekne taate, yoo giddii tahee barbaachisaa tahe malee maqaa namaa kaasuun hin barbaachisu. Nabiyyichi sallallahu alaihi wasallam hin dubbatanii maqaa namaa, akka itti akeekan malee ebalu'anii maqaa namaa gilxii taasisanii hin dubbatanii. Sunnaa isaanii jala deemuu qabna. Nam ammallee man satara musliman satarahu Allah, namni muslima sattare Rabbi isa sattara. Maqaa nama namni wal sattaruu barbaachisa. Namni wahii yoo balleesse nama san gorfatuu qabna, hojjatti gorsuu qabna malee gilxii goonee ebalu jennee maqaa nama sanii dubbatuun hin barbaachisu. Gaafa yoo giddii tahee dubbiin akkas malee kan beekamne tahee, namni ammoo akkas malee ifan galleef tahe malee, sunnaani dubbatuu didu'u, sattaruu qabnaa. Maqaan dubbatutti haajaan hin jiru. Wama san waan khaxaa ta'e san khaxaa isaa daliila isaa wajjiin ifa galchuu qabnaa, khaxaa san himuu qabnaa, bayyansuu qabnaa daliilaan wajjiin. Osoo akkasin hin tahin sanirraa namnuu beekee irraa goraa. Yoo waan namni ka beekee hin gorre taatee dubbiin giddii ta'e malee hin barbaachisu jechuu. Sunnaa nabiyichaa sallallahu alaihi wasallam waan maratti itti hojjetuu qabnaa. Keessattuun warri waan akkanaa dubbatu, warri kitaaba namatti himu, nabiyyicha karaa nabiyyichaa irraa goruu hin qabnu. Laqad kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun hasana, akkuma hadiisa Bariiraa ka Aishaa keessatti, maa baalu aqwaamin yaquuluuna kadaa wa kadaa, rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam.